Ka qabsoo, ka gaafa rakkoo, ka gaafa cinqii, ka bakka dhiirti dhugatti itti wal beektu ti wal agarre, wal barre, wajji turre, ciniinfannee wajji dabarre, obboleessa kiyya Abdoo Ibroo Haamoo tin dhabe. Isa dura gurri isaa Maqdishootti gurra na guute. Harkaan isaa Adanitti ija na guutte. Maalummaan isaa kaskaan yookaan quality'n namni qabu hidhaa keessatti hin bare. Maaliif? Oromoon nama tokko niin beeka yoo jette gaafatan wajji rakkamtee, karaa wajji dabartee, bira dhukkubsattee, bira awwaalamtee sin jedha. Gaaffiilee kana hundaaf yoo ee, ee, ee jette dhugan ni beekta, waa irraa nu himi siin jedhan. Duuba gaafiilee san cufaaf ee, ee, ee wanni warri ji'u ka dhume ka isa wajjin falmee wareegni yaame hundi silaa ee, ee jedha. Ka arra ee na wajji ji'u mana kena keessa Ahmad Yusuf Ibrahim obboleessa kiyya turetu jira. Jaarraa dhageettii malee hanga Adanitti hin beeyne jaaraa fi jiraa yookaan pirezidentii ABO obboleessa abbaa kiyya Ahmad Umar Qaaddii Ahmad Yusuf isaatu fi jaarran akaabira Oromoodhaa asii achin ju'u warra dhugatti Baalee fi Harar keessattis falmee achi taa'ee dardara Qoryoolee fi Luugganaalee fi kana cufa keessatti leenjisee karaa biyyaa erguu ture. Santuu akka gaaritti waan inni dalagee naa himan jaarran ani amma jaarraa jechuun jaarraa waliin taane gaafaan isinii himu Abduu Ibroo Haamooti na biratti. Akka gaaree falmii kan inni duraa keessaa qabate Baale keessatti gaazexeessaa fi gaazexeessaa fi joornaalistii fi footoogiraafara ammas akkasuma loltuu akka ture. San booda qabsoo tana gara fuula ammayyaatti jijjiiruudhaaf dardara hanga tokko ka afaan ka barnoota afaan Ingiliziitii fi afaan Arabaa qabu walitti qabanii Moqdishoo fidanii achirraa gara biyya Arabaa ta adda addaa erganii ergan dabarsan. San keessa dambalii takkaan ture, dambalii san keessaa nama tokkoon ture. Wanni kun booddee namni kun dambalii dardaraa sunirraa anis tokkoon ture. Gaa akkamittiin karaa dabree kana cufa kitaaba kiyya kan qaqaccaba qabsoo ji'u kan fuula 500 keessatti hedduudhaan maqaa dha'ee yogguun Adan dhaqe. Lakki, odoon Adan hin dhayne waajjiraa ABO, ABO jechuun Adda Bilisoomsa Oromoo jechuudha, kan Hamarweyne Via Roomaa keessatti barii jahaatamootaa jaaran keessatti waliin nu qabanii dhayne. Amma yogguun Adan dhaqe, Adan Mahallaa Imaarat Mattarii apartamentii 13 yogguu dhayne, ulaa dhodhooyne, jaartii obboleessa kiyya Hassan Ibrahim Umar Wadaay, inninis gaafas elemontaani maqaa gaafasiinitiin isin yaama, nurraa bantee aadde. Aaminaa Abdii Cusublee jaartii Abdurrahmaan Mahamad Billiitii, Abdullaahi Mahamad Billiitii wajjin mana keessa hojii jiran nu teessisanii, yogguu nyaata nyaannee dhuynee xiqqoo hafuura baafannee, gurbaan tokko nutti obsine. Gurbaan guutaman bareedan mataa dunfuraa tokko nutti ol seena. Ol kaanee harka fufuunee, "Ani Abdul Karim Abrahim Hamid," nuun jedhu. Bareedaan tokko keessaa wajjin dhufe, ammas qal'aan dhiiraa akkasaa mataa dunfuraa, "Anis Muhammad Ali," jedhu jedhu. Eenyuun nu fide? Jaal Haaji Hussein Suraatiin nutti fide. Nutis maqaa keenya himneef, hedduu gammade. Keessattuu nam tokko arkoo keessaa hedduu gammade. Akkasii wajji teenyee, yogguu hafuura baafannee, bakkatti edana bullee, boromti mooraa loltoota nu geessuuf nu geessan. Galgala isaa fi Haaji Hussein Suraa gurbaan bareedaan sun nu dhufan, kabaja babbananii machine gun nutti as baasan. Jaarraan anaa fi Abduush Ramadaan Hussein Khaliil Abduush Mahamud Sheekh Muhammad Boofee Ahmad Abdullaahi Ali Muude Muhammad Ahmad Imar Kormooso kanneen fuudhee machine gun nukkan. Qawwee tana maqaa ni beektani? Ee, hin beekan. Takkaatu shurufkaasii nan dhoyne, harka namaa keessattiin daawwachuu ture malee. Hooqa dhufeen akkana maqaan see Kilaashinkof. في قلبي ما فيش خوف وفي قلبي ما فيش خوف jedhanis. Qawwee harkaa fudheetiin kilaash san dhungadhe, ifinne qabe. Namuu akkuma waan dhaadhimaa keenya aroositti nu fidanii garaa jala kenneera, ganama nu dhufan. Adan bakka Sheekh jedhamtu, Ma'askar Shahiid Abdulqawi Makkaawi ka jegnootiin komaandoon Eritiriyaa jirtu nu geessan. Komaandoon Eritiriyaadhaa saahiqaa jedhanii tarree bahanii ijoollee Falastiin kan nu leenjisuuf teessuuf wajjin akka dhiiraa akka militeeritti bahanii sadarkaa nu kanneen kabbala. Nutis galatoomsinee mana hirribaaf galmaaf nu qophaa'ee nu barsiisanii, "Hafuura baafadhaa jallakki. Hafuura baafachuuf hin dhufne, wanni dhufneef dalagaadhaa. Yaa ilmaan Eertiraa, isin wajjin arra salfii seennee oola. Yaa ahla," naman jedha. Warri nu leenjise Special Commando Falastiin maqaan isaanii Abu Haniifaa fi Abu Ahmed ijoollee jedhamtu. Wanni nuti kaampii sunitti nama biraa ijoollee Eritriyaatiif nuti wajjin leenjisa goonee, Sultaan Qaabuus bin Saayidis abbaasaa garagalchuuf numa cinatti ijoollee Omaan walii qabatee leenjifachuu ture. Ijoollee Omaan yoom kijibe malee fagumaa salaam waliin jenna. Ijoollee Eertiraa leenjisa wajji fixnee wajji eegallee, gaafa leenjisa fixnee waliin dhaammannee, gaaf tokko gaafa Oromiyaa bilisa baastan nutis Eritiriyaa bilisa baafne biyya sun takka goona jedha. Booda alhamdulillah Eritiriyaan bilisa baate. Nutis ni baana. Ballamni gaafas nuti seenne ijoolleen xixiqqoon sun akka bakka qabatu abdiin qaba. Jaarran nama kaskaa yookaan quality nama 10 qabu of keessaa. Tana gaafilee abbootiin teenya jettu sun. Wajji rakkattee, karaa beektee, bira dhukkubsattee, waa dhabdee jettuuf ee hin jedhu. Jaarraan nama dhugatti Islaamummaa qalbii isaa keessa guutuu, nama fedhiin bilisummaa dhiiga isaa keessatti seelii isaatiin wal qixa shari'aan yookaan hidda isaa keessa yaadu. Nama dhugatti nama isaa jaalatu, nama arra diimtu jee boru gurraatti hin jenne, nama arra boora jee boru daalatti hin jenne, nama kaayoo ka'eef kabaju jaalatu, nama ambasaa sodaatu, ambasaa sodaatu, nama diina akka isaaniitti tuffatu isaan argina. Kanaaf seenaa obboleessa kiyya ammallee Jaarraa Rumaan jedhan malee Abdoo Ibroo Haamooti. Gaafan taarika kana isin Abdulkarim Ibrahim Haamiid jettanii, ani immoo Abdoo Ibroo Haamoo tin jedhan. Duuba seenaa jiina lugaa adii ka fakkaataan isaa takkatu kan asirratti fixa. Narraa dheeydan, anillee hin dheeydisu. Mee Rabbiin qabri isaa haa axxaru, qabri isaa haa nawwaru, hulaa adaabaa irra haa cufu, hulaa jannataa haa banuuf, Rabbiin warra taqabbalan irraa haa godhu, warra arihama irraa hin godhin, Rabbiin warra lakkoofsaan malee jannata seenan jedhee hime san irraa ka dura haa godhu, Jannata Firdoos, janna waliigaluma jannataatu hulaa saddeettan isiitirraa ka fedheen filatee seenuuf ayyaana haa kennuuf. بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على مرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. أيانا.